Jirra jirtuu, kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkan isin daawwachaa jirtan waa'ee Oromoo tuubiidha. Akkasumatti waa'ee Oromoo jabaatanii jirtanii subscribe godhaan isin jaa, warri ammoo nu cina bombattanii maraachuu jirtan ifuma iraasitan malee bikka guddaan geessanii isin jaa. Kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo marti keessanuu hedduu hedduu takkaan isin jaaladha. Naaf jiraadhaan isin jaa. Insha Allahu taala akka amata haaraatti 100,000 guutu ni jaa. Akkasumatti mustariyaan kalee maal jettee, arraan naatu isin gaafata, comment kana 10,000 godhaa jettee, comment 4,500 sii godhanii jira. Yaa, ammallee 10,000 ni ga'a. Galata galfadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota YNA Oro Tube. Akka bubuleen kee nagee qabdanii, fayyaa qabdanii, akka isin nagee qabdan. Abdii qabna! Abdiin qaba jechuun abdiin qaban jiini, abdiin rabbirraa qaba jee naan jaala. Akkasi. Naa jechuun abdii ni qabna, rabbiinis rabbiraayis abdii qabna jechuudha. Yaalachuuti. Akkasii viidiyoo kana keessatti namni 10,000 like godhaa yaasin jawaanaa jaan jee, ammallee 10,000 akka godhan abdiin qaba. Viidiyoo sana akka Inshallah, 10,000 inshallah. Amma asii fayyaa qabna yaati comment jedhan nu barreessa. Waa takka rakkinni nu bira hin jiru yaati comment jedhan nu barreessa. Nu birallee rakkinni jiru maal jennaan, irra hedduu comment jalatti akka isin qobaltanii hojii gammadde yommuu arginu hedduu takka gammanne maarra yaani. Saniifuu maal jennaan, lubbuun namaatu ni maddi. Kaanus guyyaa yoo ni fi boru du'e rabbi ittiin godhini waan nama gadduu bite jechuudha. Saniifuu rabbi biraa dhufte. Jaata min Allah akkas jedhanii. Galatoomaa. Ewa. Okay. Akkasii gaa, galatoomaa nu cinaa dhaabbachuu keessaniif. Ammallee yeroo nuti hanqarra gammannu gizeen fi communityinis nu banamtee, monetizationiinis nu banamee, subscribe laakiin 10,000 hogguu viidiyoon kun gadhiifame 10,000 akka ga'u. Inshallah, inshallah. Guyyaa 2 keessa subscribe 9,000 10,000f deemaati, 10,000 godhi guyyaa lamaan kana keessatti. Akkasii Oromoollee Borus maashaallah. Kuma guyyaa 2 keessatti, guyyaa 4 keessatti 20,000 jechuudha. Yaa. Okay, guyyaa 4, guyyaa 10 keessatti meeqa ta'a? Guyyaa 10 keessatti. 50,000 ta'a jechuudha. Guyyaa 40 keessa meeqa taatu? 100,000. Akkasii abdiin isinirraa qaba inshallah taala. Baay'ee. Akkasii galanni keenya hin dhumu, galata isin galatoonfachuudhaaf hin dhumu. Alhamdulillah, rabbi social media kanatti ol nu baasee, nu beekamsiisee, Oromoon dilli kun nu jaalatee nu cina dhaabbachuu isaatiif hogguu maaliif kanumaan dhuftan jechuun keessan Oromoo laakiin wallah. Nutti heddummaatan namichuun bakka maal jeenis ni moo bakka kabajaa keenya ol fuutanii gisee akkasitti chaanaalli kun chaanaala keenya jettanii, xiiqiidhaa dubbiin tun xiiqiin deemarra mootii jettanii, diina garaa gubuu qabnaa jettanii akkasitti comment jala nu barreessitanii, ammaasii akkasumatti nu jajjabeessaa, gama keessaatti nu jajjabeessaa jirtan, galata keessan fixuu hin dandeenyu. Garuu kun xiqqaadha. Galanni keessan fixuu hin danda'u. Galanni keessan jechuun akka baaraati, bishaan baaraan nu jechuudha. Lafa kanarra bishaan baaraatu nu guddaadha. Akkas nutteeti amma ammaan kanaan isinii deemuu jirra malee, diraamaa ajaa'ibaa sagalee qulqulluu ta'e waa hedduudhaan viidiyoo qulqulluu 4Kdhaan isinii dhufaa jirra inshaallah. Amma booda isinummaan subscribe godhaa. Akka yaada kanus. Karaa kana ka dhugaati, dhugumaan viidiyoo ajaa'ibaa insha Allah. Waan YouTuberri Yemen keessa jiru amma dura takka hin dalaginiin isinii dhufu teenya. Inshallah. YouTuberri Yemen keessa jiru osoo hin ta'in, YouTuberri Oromoo waan ta'e waan ganaa hin dalagin, waan akkasii hin dalagin inshallah qabannee isinii dhufna. Chaanaalli keenya nu jalaa hatamee inni hamilee cabsineef booda deebi'u osoo hin taane, akka dur caalaa, waan dur caalaan dhufne, akka dur caalaa fuuldura deemuu qabna. Maaliif viidiyoo kana keessatti chaanaalli keenya hatamuu kana keessa nutillee waa hedduu agarree, YouTuberilleen hedduu fakkeenya nurraa fudhataa, tokko nu jalaa gubate jee tokko dhiisuu osoo hin taane, akka fuuldura itti fufu, yoo nu booda wanni akkanaa akka YouTubera tokko mudatu taate fakkeenya nurraa fudhatee akka abdii hin murree fuuldura isaa itti fufu, jabaatee abdii isaa rabbirra kaayyatee akka itti fufu abdii qabna. Fakkeenya guddaa namni akka nurraa fudhate abdii qabna. Viidiyoolee keenya dillisan kutullee numa gaddisiiste, laakiin alhamdulillah rabbil alamin, viidiyoolee san caaltu tasanirra sagaleen nadiifaa tasanirra qulqulluu taateen inshallah fuulduraaf isinii dhufna. Isinii dhufna inshallah, waan hunda qopheeffannee jirra. Saniifuu galatomaa. An chaanaalli wanni kutuun wanta na jee maal beektaa, viidiyoo qulqulluu fiduu fidiinaan jechuu jiran fakkaate. Chaanaal kuteeti waan babbareedaa uummataaf fidii jechaa jirani. Saniifuu ammaan tana waniin isin naamu, warreen ammoo chaanaala nu cina bambattanii yeroo gabaabduu keessatti guddadhaa jettanii yaaddan. Akkuma Abdii App isin himee jira. Hedduu galatoomii Abdii App, baay'ee Abduu App hedduu takka galatoomii. Viidiyoo dubbattu keessatti maqaa kiyya osoo hin kaasin hin dhiistu, akkasumatti comment jala link kiyya osoo hin kaayin hin dhiiftu. Galatoomii sin jaa, obboleessi kiyya, akkana wal jajjabeessuun bareedaadha. Akkasitti yoo nufi har'aan tan isin yaasin horoo Guddaan jalaa baname, uummanni Oromoo support isa godhu jira. Anis haaraan banadheettee fi viidiyoo ammoo wanta banatte YouTubeni keessuun galma siif hin ga'u, boodallee monetization siif hin ta'u. Saniif yoo fi ammoo sammuu keetiin fayyadamtee yookaan ammoo itti yaaddee chaanaala banattee, nutillee si bira jirra, nama cinaa fiiguu dhaabaan isin jaa. Kanumaan isin himuu dhufe. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, hanga viidiyoo biraatti wal agarrutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.